Shawara bukkoo jira jechuudha. Adda hartulaan idduratti bukkoo jira jechuudha. Ajjeechaan lafti amma arsiidhaan lolaan heeban arsii amma dadachiin jantuun I don't think mootummaa kana dura rasaasni tokko dhuka'ee waan beeku natti fakkaatu. Rasaasni sargi irratti dhukaasan. Kawwee hun qaban eeboodhaan deemu manni sun yoo beektan. Santuu san keessa seenne jechuudha. So gita bitaa alagaa jalaa babbaanee jirra. Saamicha ajjecha murmuru keessa beetu maafiyaa jaarratee waan akkana deemee godhutti jira jechuudha. Kanaaf kana keessa ba'uun gulantaan qabsoo ammetti jiru qabsoo boqonnaan qabsoo ammetti jiru qabsoo gita bitaa alagaa deebisuudhaaf osoo hin ta'in qabsoo bitaa keenya tursiisuudhaaf osoo hin ta'in qabsoo sirni mootummaa ummataan filame ka heeraaf seera warri filame sun tumuun bulu jaaruudha. Saamichi uummatarraa dhaabbatee uummanni waan carraaqee irratti waan hurkaasaa carraaqee irratti abbaatti ta'u jaaruudhaati kan qabsaa jiru jechuudha. For the last 2 years, we are transforming the Oromo movement. Kami transform godhu jirra qabsoo sabummaa irratti hundaa'e gara jechuun alagaan nuti cunqursaa ture alagaa jalaa baanaa ture jedhurraa gara qabsoo sirna haqaa fooyyeessuudha. Walqixxummaa diinagdee fiduudha. Malaammaltummaa balleessuudha. Qabsoo maatii irra guunu fakkeenyaaf qabsoo nageenya lammiilee the right to life. Qabsoo mirga abbaa qabeenyummaa kana transform godhu jira jechuudha. Because a liberation movement in Kenya waggaa eegalu is a liberation movement. Liberation sun complete goone gara democratization movement itti ce'utti jirra jechuudha. So sanitti waan jirruuf wanni godhaa jirru amma dhugaadha. Daa'ilamaan Oromoon keessa jirtu naa galama. Kita bitaa alagaa firraa kuffifne alla magambagan nurraa kutan keenya immoo dhufee daran nutti ta'e kanaas irraa jiru barbaanna yoo immoo kana firraa jijjiirre jara kaantu nutti deebi'a rakkoon jiru saniimi. Amma Suudaan asirratti kiliirsii godha. Suudaan mootummaan kun ilma Oromooti. Yoo inni kufe alagaan nu deebi'a. Amma ijoolleen teenya tun sadii ijoolleen sadiin tunni maaliifi jawaarillee Oromoo waliin mari'ata. Jaalmarrolleen bosonaa jira. Abiyyillee Tigree Walloleenuu araarame. Maaliifi jawaarii fi Abiyyi marroo waliin mari'achuu dadhabde. Yoo amma inni ijoolleen amma aanguriituun kufte alagaa warra harkaa fi harma nu mure santu nutti deebi'a. Alagaan nu gabroonfaturra ijoolleen maanteen akka feete goote nu saamte nu tumte nu haa bulchitu. Salphannaa warra jedhu jira amma waan garatti maal jettan. Taboodaa san waan jannatti fakkaatu. Taboodaa san nu tumte nu saamte nu haa bulchitu osoo hin ta'in taboodaa san hin jaan. Inni jaan ana ummati yerraa isin hin dhagayaa isoo yerraa isin hin dhagayaa. Alagaa jala deebuun fedhanii. Alagaa jala deebuun fedhanii. Roorroon kun akka irraa dhaabattu barbaadan. Kan akkasiif. Akkan. Qabsoonni godhaa jirrus alagaa deebisuu deeme. Waan takka jalamuura Oromoo tan amma booda Raashiyaa fi Ameerikaan osoo wal taatee dhufte bulchuu hin dandeessu. Nuu kadhannee yoo taate malee bulchuu hin dandeenyu. Tokko uummanni akka malee siyaasaadhaan dammaqee jira. Osoo nama cafaquun osoo Oromoo cafaquun harka kennisiifte Abiyyi harka kennisiifte. Cafaquun osoo harka kennisiifte Oromoo namni akka bara Abiyyitti cafaqee hin jiru. Ajjeesuudhaan hidhuudhaan saamichaan cabsuudhaaf jechuudha. Cabuun danda'u tokko. Lamaffaa jabalatanii hoggaa laaltan nu caalaa orma biraatiitu qoqqoodamaadha. Nuti miliyoona meeqa seenessa zabana tokko miliyoona hoggaa jirru gaaf tokko Oromoon kun 20 jenne gaafa kaan lafuma kaanis 30 gaheetti gaaf kaan 50 geenye. Oromoon kunis 20 30 ta'ee namni meeqa isa 60 jechuun jiranis ummanni dilli kuni paartii sadii qofa qaba. Nama sadii qofa maqaa dhooyitee jira jamma. Warri lakkoo isaan nu gadi 13 qaba. Ifi seduu gadi hin qabina. Qabsoon Oromoodha. Siyaasni Oromoo hedduu itti ta'a. Hanga namni yaadu kanaa miti.
Saboonni hedduu lakkoofsan fraction parsantii takka deenyan taane paartii 13 qaban. Wallee foo siri. Matooti Oromoodhaa yoo lakkooyite diidama hin geenyu. Oromoon amma bikka lama jirti sinitti hima. The haves and the have-nots. Warra aangoo qabeenya argatee saamu jiruu fi warra saamamu jiru jechuudha. So akkasiin ilaaluun barbaachisaadha. Ormini deebi'a ka jiru kanas ni beekna warra. Lamaanuu godhuu dandeenya. Saamichaaf ajjeechaan irraa akka dhaabatu gochuu roorroon kaleessaanis akka hin deebine. Taqamnu jabeeffachaa tanurraa irraa duguuttachuu ni dandeenya. Qabsoon amma godhaa jirrus ajandaa biisanii eenyu seet godhu jirama. Seetnet wedduun waan godhamu qabu godhu jirra jechuudha. Abiyyoo kutee maal dalagaa jira. Amma bar ashaaturummaas barannee jirra. Siistamaas barannee jirra. Amma Itoophiyaa kana dur ittuma qabsaa'u turre. Muuxannoo riizistaansii qofa qabna. Siyaasni siyaasa qabsoodhaa wal'aansoodhaa qofa turte jechuudha. Amma garbichi jeene bulchiinsaas barachuu jirra. Waggoota 8 kana nu saamaatis nu ciraatis wanni irraa argannees ni jira. Birokraasii barachuu jira jechuudha. Bureaucratization of the state. Of course waggoota 35 dabre kana wanni Oromoon bildu tokko jiraate state would build godhaa dhufne. Birokraasii keessa seenaa dhufne. Security keessa seenaa dhufne. Hoggaa seenu immoo eenyummaa qabanneet kan seenaa jiru jechuudha. Kanaaf jarhaantu dhufa maaltu dhufa jiru hundatti mul'atu dhufuus hin danda'u dhufuus turuu hin danda'u. Kanaaf lammaffaa orma kaan wajjin haasofitannee haasofina kana. Biyya warra waliin qabnu dhiisii warra ollaa wajjin isa haasa'uu qabna. Maaliif mutubbata guddaadha. Yaadattanii turtu kuwanii jechuu ture zamana wayyaaniitis zamana jijjiiramaa ta'es. Oromiyaan tasgabbaa'uu baannaan abadan ollaan tun tasgabbaa'u. Warra Eertiraa kanaan yeroo sana amma durseetiin waliin haasaa ture warra Eertiraa kanaan osoo jijjiiramni dhufin. Jijjiirama san keessatti akkam gochachiine maaliif jijjiirama san keessa stakeholder akka ta'aniif jechuudha. Maal wanni jechaan Oromiyaan tasgabbaa'uu baannaan isinis nagaan argattanii jechuun ture. Was I wrong? Oromiyaa jeequmsi tura eegale Oromiyaatti. Abiyyiin isoo jechuun ture maali? Oromiyaa tasgabbeessitee uummata kana xaarii waggaa 50 kana xiqqoo irraa gadi qabuu baannaan abadan sireen ta'e tasgabbaa'uu siree kana tottolfattee taa'uu hin dandeessu jechuun ture. It didn't happen. Kanaaf nuti wanni godhuu qabnu maali? Eertiraan jeeqamaa nuti nagaa argachuu hin dandeenyu. Suudaan jeeqamaa nagaa argachuu hin dandeenyu. Balaan Suudaan bara amma uummata keenya Wallaggaatti dhiibee dhufu jira. So hawaasa naannoo keenya jiru wajjin ni haasofna. Kan hoggaa haasofnu immoo iftaanee taasofna. Maxxantuu taaneeti miti. Dhagaa Oromoon arbi illeetti irratti maxxanu. Maxxanus illeettis irratti macalaaseeti ifiifis caccaba. Arbi garuu sodaatee hollatee namarraa dheessu. Kanaaf waan goonu sirri beekna hubannoodhaan deemuun itti jirra. Gaafiin itti aantoota Tamurtii guutate. Tamurtii guutoo Gaafii diinagdee. dhimma dinagdee argatu jechuudha. See my point. Reeboonni jechuun ture maali? Waggoota dabre kan amma qabsoo Oromoo transform godhu jira. Beeki gaafa qabsoo qeerrootis Oromiyaa shaalbii firraa Oromoo farastiitti finne. Itoophiyaa irraa fotoognaatti irraa gara Itoophiyaa teenyaatti jijjiirre jechuudha. Arat kiiluun siituu malee caaluun jee goola bahee jechuudha. Amma immoo maal goone liberation movement irraa liberation ideology irraa maaliif san mostly complete waan gooneef gara economic centered equity centered politics itti ceesuu jirra jechuudha. Gaafiin amma gammachiisu guutoo kaase I love it. Now qabsoon Oromoodhaa properly frame ta'aa deemaa jira jechuudha. Gaafiileen amma goota lamaan dabran kana ka'an kan amma murtii guutoo kaasee wal qabata. Mirga qabeenya ifiit irratti akka dhuunfaattis akka uummataattis abbaa ta'uudha. Maali gaafiin kaasu jiru? Gaafiin karaa Awaash kun amma gaafii gurguddoo lama of keessaa qaba. Tokko gaafii dinagdeedhaati. Dinagdeen Harargee guddaan jimaadha.
Waan kun nagayaan dhufee Adaamaa Finfinneetti gurguramuu danda'udha qaba. Gurguramuu baannaan qonnaan bulaanis daldalaanis dhabu jira. Gaafii lammataati jira kan wajjin wal qabatee jiru. Gaafii nageenyaati. Gaafii nageenya lubbuun jiraachuu dalagachuu namoota dhuunfaati jechuudha. Shooferri dalagatee meeshaa gurguratee fe'atee geeffatee ilmaan isaa nyaachifachuu danda'udha qabaa jechuudha. Gaafiin Oromoon amma irra jiru gaafii akkanaati jechuudha. Gaafii amma Harargee kan Ogdalaallee shoorii irraa hoggan isinii bee sagantaa bal'oonni jira maaliif akkaan dhiise isinitti hima maaliif akkaan tursiise. Gaafatoota kenna galatooma ulfaadhaa warroonni gaafii qabdan karaa keessaa nu qunnamuu inboxii gochuu dandeettu. Warri kuu jala kanaan immoo oseenee afaan kiyyaan gaafa dhayeettellee manaajaroonni mana kana waan arguu baadhallee isin galchanii anillee isin galchuu yaalaa. Namatu gaafii keessan gaafiin tokko warra biyya bulchuurraa gaafiin tokko warra sheekotaa irraa naabarraa amma ka warra biyya bulchuu sanii Joowar ummataa fi biyyaaf yaadee miti nutti hinaafaa nu jibbaa wal dhabdee dhuunfaa isaa qabamoo biyyumaaf uummata isaatiif yaadee Asli warra biyya bulchuun na gaafate kana warra gammachiisu ofuun naa barreesse hiriyyaadha. Ani gaazexeessaadha warra gammachiisu ofuun na gaafate nutti hinaafaa jedha. Toora gammachiisti dhufna toora isuusuu kana deemnee finna. Toora isuusuu dhuga finne dhimarratti waa lamaatti deemu jira. Kaawwana jedhu walirra deemta kaawwana kalamni sheekaa na gaafate himan malee. Akka hin daganne boodara na gaafatta akka hin daganne. Tamurtii kutaa deebinu maaliif gaafii yeroo hedduu dhuftu dha laala. Jimaarra tokko baay'ee jira. Qabsoo cimaa gooneeti awwadaa ibaddee isaa deemnee jimaa matarra kaa'anneeti jimaa halaal goone. Akka foon harreeti turte jimaan biisan keessatti. Foon harreeti beekani waraabessi bushaa soodumijoo nyaatee fita. Itoophiyaan doolaara jimaa irraa dhufu haram jecha galiin sun jimaa kaje'uun hin galmaa'u ture. Others kaje'uun galmaa'u ture. No jimaa jaa barreessaa kaje'u. Jimaan qabeenyaa maallaqa irraa nyaachaa doolaara bunatti aansee maallaqa guddaa kafitu jimaa ta'e osoo jiru haraamee sun dandeessanii irra qabsoo jechuudha. Kanaan wal qabatee hojiilee hojjetaman baay'ee jira. Mootummaanis waan jijjiiranii qaba. Fakkeenyaaf jimaa kilaasifaayi godhee jira. Garuu hin deemne. Keenyaan fakkeenyaaf jimaa hanga keenyaan qabdu. Garuu Department of Agriculture jalatti dividini jimaati. Jimaan loobii mataasaa qaba kuma marti guutu. Loobii mataasaa kaarteelaa qaba. Dorgommii guddaadha godha warra Itoophiyaa wajjin Somaaliyaa irra gurgurachuudhaaf. Isaan nu mo'atan jimaa xiqqaa qabaatanii jimaa hanga keenyaa hin filatamne ta'e osoo qabu nu mo'atan maaliif deeggarsa mootummaa beekamtii qofa osoo hin ta'in ni deeggara. Keenyatti amma warra jimaa qabuu fi warra jimaa qama'uu miti barka jimaa falmu. Hawaasni kun maaliif biyyaaf maallaqa waan fituuf jechuudha. So at policy level Itoophiyaa irratti wanni jimaan kakaanyaan kun jira. Lammaffaa waan dhoo isaan ooban jira. Gowwummaa qabdi ijoolleen tun. Waan adda addaa wal fidaniiti jimaa kana ni balleessine jedhanii yaada. Asli Booti Chaayinaanu jimaa qabu kan barattu barbaada. Chaayinaanu leegaal akka ta'u barbaadna Westii keessattis. Qabeenya keenya jimaa guddannee bar jimaa gurgureen guddate warra keenya inumaa gatii xiqqoo iyyaa dhufee jira. So namni keenya gurmaa'ee loobii cimaa ijaarrachuudha qaba. Murtii guutuu warri kun warra asirratti hojjettan gurmuu dhimma jimaa irratti sooshaal miidiyaanis dubbatu mootummaas loobii godhu biyya keessa biyya alaatiitti kan dalagu jaaruu barbaachisa jechuudha. Kanaaf maal oofan amma waa lamaan miidhu jiran tokko inni maal jenni Oroo Fireenjaan kun saamicha. Awwadaa kan godhe jimaadha. Awwadaa mamaa wanti. Galiin jimaa awwadaa gurguramu irraa dhufu qaxxitaa Oromiyaa dhaqa. Zaman wayyaana irra qabsooneeti federaala jalaa baafne. Jimaan awwadaa gurguramu primarily magaalaa awwadaa fi jiraattota magaalaa awwadaa tajaajiluu qaba. Qaratni achirraa gurguramu isaa taatu wanti biraa. Itti aansee Harargee bahaati. Itti aansee Oromiyaadha. Itti aansee Itoophiyaadha jechuudha. Oroo Fireesh tooftaa saamichaa irratti qabsamu qaba. Wanni amma shofeera ajjeesaniif karaa sana irratti nama ajjeesaniif shofeera jimaa qofa ajjeefamu yeroo hundaa. Waa'ee maafiyaan irratti haaseen jira hojiin maafiyaa jira. Lammaffaa
jimaa kana discourage godhuudha barbaadan eventually dhabamsiisuu barbaadan gowwummaadha lafti Harargee qamadiidhaaf kataatu baay'ee xiqqaadha jallisiidhaan qamadii oomishuun bordodde bakka tokkotti arge qamadii jallisiidhaan awwaata min baasu so kana diduu fi irra qabsaa'uu barbaachisa maafiyaadha irra keenya jirra hidda qabnee jirra kanaaf dhaabate balloodha waan hin dhaabeef immoo hin qaba I'm testing hada saa gamaa gamana jijjiiru kana eenyu maal akka godhaa jiru clearly I have the image amma san yeroo fudhataa itti yeroo ittiin eeyina garummoo wanni jimaadhaa waan karaa bordoddeedhaa fi adaamaa jidduu qofa osoo hin ta'in akka poolisiitti mootummaan Itoophiyaa alaanshaa haraam jechuu dhaabuu danda'udha qaba jechuudha. Jibuutii wajjin clearly negotiate godhuu qabna waan jimaa irratti. Somaliland wajjin clearly negotiate godhuu qabna. Hariiroon Somaliland fi Itoophiyaa jidduu jiru irratti waa'ee bishaanii qofaaf haasa'amuu qaba. Waan jimaa haasa'amuu danda'udha qaba jechuudha. Somaaliyaa wajjin leverage qabnutti fayyadamnee jimaan keenya gatii wayyaadhaan haala qonnaan bulaa fi daldalaa keenya tajaajiluun akka gahu gochuu irratti hedduu barbaachisaadha. Gaafiin biraa achiin taarsiidhaan walitti kaaftee na gaafatte godina Arsiitis godina Arsii Arsiirraan eegalle Wallaggarraa eegalte namoonni hedduun Arsii jettan amma nuun jedha gaafa dura rabshaan Wallaggaatuun eegaltu walga'iilee duraa namni godhe hanga Wallaggaa dhaqee hanga Asoosaatti dhayne rakkoo sana hambisuudhaaf nu har'aan eegalle waa'ee rakkoo uummata keenyaa. Sababa Oromoo tuffataniif abiifaan they took Oromo for granted. Beete they took Oromoo bilisa isaan baaftisanii tuffataniit irraan tarkaanfatu jedhanii ijoolleen caakkaa seente. Ijoollee isaan dhabamsiifne jedhaniiti Wallaggattis shiftaa naquudhaan dura dhalattoota Amaaraa jeesan Gimbiitti bakka adda addaatti san booda dhalattoota Amaaraa kanaan iftiisaa jedhanii hidhachiisan. Giddaa ayyaanaatiif eebantuu fi bakkoota adda addaa azaabat kan jijjiire waraana mootummaan bobbaase ka Faqqadaa Abdiisaatiin hoogganamuu fi faannoo Bizaamoo jedhamu ka mootummaan hidhachiise bobbaase lamaan kana kan uummata fixee jechuu gara lachuurraa. Waggaa lamaan dabre kana marruunfaa jijjiirama tarsimuudhaaf fidan. Jijjiirama isaa tarsimuu isaan fidan maali? Amma booda Beegii fi Gidaamitti Booranaa fi Gujii miti yeroo irraa inni godhuu qabnu. Naannoo magaalaatti jiru humna qaban akka jirutti Shawaa, Arsii, Harargee lixaa Moloon, Arsii lamaan kanatti fidan jechuudha. Keessattuu Arsii keessatti humni Arsii keessaa sadarkaa akkamitti dhaabateen isin hima. Tokko gaafa nu hidhan san manguddoo abaa'oo durtan sana gahan naman mana teessu caakkan. Gadi duruu qawwee beekaa caakka gale takka ja'a. Lammaffaa qeerroo tana hidhaa hoggaa baay'ata du'arra haftee inni fidan ijoolleen sun manguddoo bira dheete. Taanoo maal godhan beektaa? Shanii tana gosa qoonna jedhaniiti. Shanii Wallaggaa, shanii Arsii jedhanii qoonna jedhaniiti. Ni yaadanii warri diyaasporaa Wallagga shanii qabdi nuti ni qabna jedhee namni jaarrachuu eegale maallaqa gabbaase. Shawaa keessattis kanattu Harargee keessattis gaafa inni dhaabee dhufu kanaan arge wanni waa'ee nagaa dubbachaa ture balaa akka qabaatu jechuudha. Amma wallallaaqee jira. Lolli baddaa Arsiitiif baddaa Shawaa seenee hin ba'u ibidda qoboota keessa seenee. Haala teessuma lafaatirraa Ripheeloon hoggaa socho'u rakkoo nyaataa akka gammoojjii Harargeetiif baaleetti rakkoo nyaataatiif bishaaniif hin saaxilamu. Bishaan bashiin midhaan bashi. Amma akka Wallagga godhan san godhuu barbaadaniiti asitti humna Ripheeloon garee kana gad erganii Amaaraa ajjeesanii Amaaraa hidhachiisu jira. Naannoo keenya maal meeshaan ni beeyna. Ijoolleen turii ni beeyta warri naannoo keenya dhufu. Amaaraa ajjeesanii hidhachiisanii rabshaa kana keessa seensanii kanaaf amma kana godhuu jiran ni fashaleessina. Irraan akkaataa itti fashaleessinu maali? Kontekstii hubachuudhaan amma aanaalee lama karraa isaan irratti deeman isinii hima fakkeenya. Aanaa seeruuf aanaa isa kootiin torbaan kana namni irraa dubbatu jiru. Lafatti miti. Aanaan isa koodha keessattuu lafti caffaa ijaan sun ni beeka miilaan dhageetiin beeka. Harargee gabbuudhaaf Arsii gara gatii gara gololchaa kana gabbuudhaaf asiin Shawaa baha gabbuudhaaf Arsii baddaa cilaalu xirruudhaaf lafa teessuma hedduu murteessaadha.
ummata naannoo san jiru san walitti buusuunii fi tokko tokkorra hidhachiisuun bara Haayila Sillaasee irraa kaasee tarsiimoo ture jechuudha. Gaafa qabsoon Oromoo takka jettee dhalatteerra elema Faayisal kawee dhukaasan irroodha naannoo kana beekaa. Waa'ee lafti lolaaf kennattuudha. Maaliifi baddaattis ol baata gammoojjii hawaasittis gabbuuta bita gortee gara baaleettis deemuu dandeessa. Sochii qabsoon Oromoo dura abaa'oon hoggaa dhalattu godha dhaabsuudhaaf Haayila Sillaaseen fa'aa jee galan darguun itti fufe. Warri Ihaadeegis kanuma godhu turan bilisiginnaan sarmuu dhaalte waan biraati miti waan harayaa miti. Asa kun akkasi seeruu fudhadhaa seeruu abbaas. Seeruu abbaasoo gara tokkoon agaarfatte achi baata baaleetti. Gara tokkoon cilaalutti ol baata. Gara kaan arsii lixaatti gara gadeebitti achi deemta. Waraana gama sadii walitti dhufu kana joolleenis wanni bakka sanitti ciccituuf it is essential for their supply line. Mootummaanis wanni bakka sanitti dhaqee amma fakkeenyaaf ganda abdiillu maal janiin seeruu keessa buqqaasan specifically Google irra dhayitee ilaaltan very essential. Kanaaf uummata sanis ka buqqaase mootummaa. Wanni buqqaasanii maaliifi repheen ulaan bakka sanii akkan dabarreef kajaa'uudhaan jechuudha. Kanaaf tooftaa isaan ittiin deeman kana hubachiisaa deemu mootummaa qofaa miti. Ijoolleenis jeequmsa hedduudha kaasan bakka adda addaatti. Uummata Oromootiif qabsoofnee hojjan taate. Uummata kan rakkoo keessaa baafnee hojjan taate naamusni murteessaadha. Repheen uummata keessatti naamusa hin qabne kan mirga uummataan eeyine kan uummataa naannoo hin qabne guddatu. Shiftuma ta'ee hafa. Mootummaanis hoggaa riphee lolu nageenya uummataatiif kabaja uummataa dursuu baate akka Fikaaduutu weefaa jedhanitti galaana goseetiin qurxummii qabadde jennaan ta'uu hin danda'u jechuudha. Soo kaarsiitis sanitti irra dabarraa ka Doftor Ammatteeti. Galata ulfaadhu xiyyatti bakka uummata Arsii kanaaf Harargee kana waan murtii guutuu haftu si yaadachiisee tuman amma yeroo garagaraatti itti tara xiyyatti. Bakka kana walitti aansituu fi uummanni dhaggeeffataa jira. Yeroo garagaraatti amma gaafa Wallaggaatti lolli ta'ee Shawaatti lolli ta'ee bakka hundatti yeroo asirraa waa ta'an nutillee akkuma nama aga tokko miidiyaa tiktookii kana fayyadamuutitti doolaara 50 illee osoo taate walitti daddarbinee gara biyyaa ergaa turre. Gaafa gara biyyaa garuu hedduu gargaarsi illee danqaa godhata. Amma uummatuma keenya ka Arsii ka Seeruu Abbaas ka buqqa'e kana gara nama 20,000 mana kara 20,000 qubatee jira. Asirratti namuu quuqama dhuunfaa isaa irraa qabu kun harcee bitaa, kun qamadii dheedhii bitaa, kun zayitii bitaa, kun firaashii bitaa, homa garaa godha. Waan gariin immootu uummata kana deebifnee achumatti dhaabna. Uummanni kun kadhataa miti, kadhallee hin barsiifnu, deebifnee ijaarraa jedha. Yaada kana yeroo kaafnu warri mootummaa immoo karaa buusaa gonofaatiin birrii walii guuraa ergaa jedha. Achi malee hin ta'u gargaarsi. Amma waan kana uummata kana deebisanii yaada ijaaru mana kana guban kana ijaaru moo karaan ittiin ijaarullee hin jiru kunoo birrii karaa buusaa gonofaatiin jettanii sararullee gaafa uummanni keenya kan argee buqqa'ee lotorii uummataa tokko fooqii hundaan ijaaramee jedhanii waan kana wal qabsiisi uummata buqqa'u kana. Sila bakka inni buqqa'etti namuu akkuma danda'e harcee haa bituuf moo harcee zayitiif firaasha sharaa haa bituuf moo hamma danda'een uummata kana achiin deebisuuf furmaata moo warra buqqa'e kana furmaanni isaa maali jettati Jawaar? Furmaata yeroo gabaabaatiif furmaata walumaa wal qabataa dhiifama yoo carraa naa kennitanii gaafima kanaa walirratti nu haa deebisu. Assalaamu alaikum akkam jirtan jechaa seenaa Sagaleen kee dhagamu. Sagaleen hin jiru. Silkittee erfana sirreeffadhu. Ayyee galatooma ulfaadhaa galatooma. Kanumaa wal qabatee waa'ee buqqa'iinsa hawaasaatiin wal qabataa gaafiin kiyyalleeni. Wanti amma Seeruu Abbaas naannawa kanatti deemaa turee fi wanti hawaasa keenya godina Baalee Aanaa Gobbaa ganda qonnaan bulaa Riraa irratti deemaa ture waan wal fakkaatudha. Buqqa'iinsa uummataa hawaasa kana Jawaar akka asiin durallee irratti haasofnee jira. Uummata kana ji'a 3 dura buqqisanii sharaa jalatti lafa misoomaaf jedhanii akkuma beektu lafa misoomaaf jedhanii uummata kana buqqisanii
gongomaa lafa gammoojjii ummata lafa qabbanaa keessa jiraatu ummata qabeenyaa fi lafa isaarraa midhaan isaarraa buqqisaniitiin hadda gongomaa lafatti badhetti naqanii jiran. Sharaa jalan naqanii ji'a tokko dura roobni itti roobee daa'immaniif haawwan achi jiraatan san akka viidiyoo miidiyaa kana gubbaa arganitti ummata kana haroo fudhatee sharaa isaan qabanii harcee isaan qaban roobni jalaa dhiqee uummanni sun hadda badhetti darbamee akkasitti jira. Kana wal qabatee osoo hawaasni kun akkana jiru namoota tokko ganda keessatti hafan riiratti hafan horiidhaan achitti hafan daa'imman isaanii harkaa beelotee ammallee kan gongoban kan daa'imman harkaa beela'ee oddoo duraan qabanii dinnichaaf goommana fudhachuu jum'aa dheengaddaa kana riira dhufan. Wayita kana dhufan mootummaan waraanatti naqee dubartii 16 daa'ima irraa mana hidhaa goobbaatti hidhee asi jiran sa'a kanatti. Hawaasni kun walumaa galatti naannoon gaarreen baalee wal qabatu kuni buqqa'iinsaaf warra qophaa'ee jira. Riira buqqaatee jirtu qophaarratti buqqisanii jira uummata riiraa. Asiin dabalatee gara Buchaaraa Yaawweegee Harannaa Harichoo Soondiqara Caffaa Dheeraa naannoonni kun marti warreen itti kennamee gaarreen kana keessaa hawaasa kana buqqisuudhaaf qophiirra jiru. Warra dhumate keessattuu warra Weegee Harannaa gara naannoo Adaabbaa asiin hanga Osse'ee hanga kunniin marti itti qophaa'ee jira. Furmaanni hawaasa kanaa walumaa galatti lafa isaarraa buqqa'ee akkuma naannoo birii irratti yoo uummanni buqqa'u uummata yoo kaasan misoomaaf yoo kaasan egzaampilii yoo fudhannee naannoo asii ganda warra eerpoortii bushooftuudhaan buqqisan uummata naannoo kanaati atliist haa xiqqaatu bakki jireenyaa manni jireenyaa kennameefi bu'aan bu'eefii jira agasan. Garuu hawaasni kun marti buqqa'ee hadha uummanni kun maaliif badhettafe? Uummata kana yoo isaan dubbatan yoo isaan lafa keenyarraan buqqaanu jedhan doorsisni irra godhamee uummanni kun hadha badhetti naqameetiin dhumataa jira. Ayee godina keetii san nan beekaa? Yes. Gaafilee akka ol ga'uuf. Okay, go ahead. Gaafilee akka ol ga'uuf ka dura gaafatame ka uummata buqqa'e. Baajawee arsii qofa naannoo seeruu qofa miti. Arsii keessatti aanaalee 20 keessatti buqqa'ee jira. Harargee lixaa aanaalee 5. Careful. Arsii qofa hin jeenaa. Dhugaadha the center of crisis at this point arsiidha. Dura Wallagga ture Shawaatti dhufee arsiidha. Garuu Harargee lixaa Shawaa bahaa Shawaa kibba lixaa Soddodaa cirraa kaasee jechuudha. Akkaataa tilmaama kiyyatti namni miliyoona 1 oltu buqqa'ee jira jechuudha. Uummata buqqa'ee kana furmaanni dhufu maali? Gaariidha amma yeroo tokko seeruu irratti fokus gochuun takka ganda sana irratti fokus gochuun maanejmentiidhaaf gaariidha. Furmaanni sadarkaa lamatti tokko yeroodhaaf namni du'a. Godhuu qabnu waan ittiin jiraatu waan yeroodhaaf ittiin nyaata nyaatu geessuun gargaaruun barbaachisaadha. Waaraa garuu qe'eessaatti akka deebi'u qe'eessaatti immoo akka deebi'uuf nageenya buusuu irratti jijjiiramni dhufee gara naannaatu gara kaaniin jijjiiramni tokko dhufee uummanni qe'eessaa irratti deebi'ee akka dhaabatu. Maaliif laal wanni ta'e beektaa baalagummaa mootummaa sanii uummanni zabana lola abdii ileedhaa buqqee hangammaa kan deebiin jira. Ka Somaalees kan deebiin jira. Ka Oromootis Baalee jira, Harargeedha jira. Somaalee keessa jira jechuudha. Boorana keessa jira jechuudha. Wallagga keessa akka buqqee Oromoonis buqqee hin deebiin Amaaras hin deebiin. Naannoo adda addaatti. Tatiin Itoophiyaatti gara nama miliyoona 5 olii jira yeroo ammaatti akkana buqqee jiru jechuudha. Kanaaf ultimately namni qe'eessaatti yoo hin deebiin akka mooraalee bakka biyya Keeniyaatitti amma 20 tursiisuu hin dandeenyu. Kana irratti dalaguudha barbaachisa. Hariira kanallee waliin qabatu garuu ati taphakaa hariiraa waan taateef siif hin deebisa. By the way, I'm proud of you. Qabsoo amma godhaa jiru keessatti namu keesii specific ta'e qaba. Waan bareedaa amma argisiisu. Amma murtii guutuu dhumma jimaa kana shaampiyoon godheetti deemu jira. Dhimma Oromoo waliigalaa hin dhiifne. San keessatti garuu keesii tokko specific godheetti deemu jira jechuudha. Gurbaan kun immoo godhiin kuni yeroo hunda gaafa bilbilaa bilbiluus gaafa Facebook katabuus gaafa hunda biriiraan jira jechuudha. Giddumaan anas arraba na kaa'ee jira biyyas Oromoo guutuu arraba na kaa'u jira jechuudha. This is good and I'm proud of you guys. Kuni wanni ta'uu qabu kan amma namuu qe'eessaatitti maaliif goonni abbaa keessii ruuf nifa. Kan focus godhaa deemuun jajjabeessuun barbaachisaadha. Dhimmi riiraa adda kanaan lolaanii miti qabu manni riiraa.
Manni riiraa lafa isaa fudhachuudhaaf diil Imireet wajjin godhamerraa lafa isaa fudhachuudhaaf deemamaa jira. Bosona tiisuudhaaf iyyame uummanni kun bosonni kunii fi uummanni riiraa walumaan dhalatee achi gahe. Akkasii walumaan. Bosona osoo hin jirin keessa deemaa jiraatu uummanni sun. Dachiin gabbattuu waan taateef dachii xiqqoorraa ni gargaaranii adeemtanii gaafa shanni xoofi raafuu nyaachuu turre. Aananiin jiraata, dhadhaan jiraata, deemaan jiraata uummanni sun. Bosona osoo hin tuqin. Bosona eenaan excuse miti. Dhugaa yoo dubbanne amma gama asaanu gama diishoo kanatti bosona miidhuun ni mul'atti. Gama riiraatti hin jiru. It's no fair haalli diriyaa san waa haajaan immoo oggaachi buqqaasanuu gammoojjiitti gadi ergan. Uummata baddaa gammoojjii namni baddaadhaa gammoojjii baddaa keessattuu uummanni qonnaan bulaa jiraachuun baay'ee tuufaata. Otoo haala mijeessiniif achi geessan osoo mana hin jaariniif dachii isaanii qopho'itee kaabineen walii hirtee isaanii jechuudha. Shira hammaatu uummata riira irratti dalagame. Kanas guyyaa tokko guutuu fudhannee uummata hubachiisuun hedduu barbaachisaadha jechuudha fi bareeda kaafte. Doktor maal kaasaa ture isa reefuta ni naafta akkasuma. Suni gaafii lama tokko warra biyya bulchuu irraayi warra gammachiisuuf tokko immoo warra sheekota irraayi isaan illee jidduu qaamalleen dhufanii inboksii waan ta'eefi gaafin ka warra biyya bulchuu Joowar Abiyyiin jibbaa sirna kanatti ijoollee biyya bulchaa jiru kanatti hinaafaa malee uummataa fi miti jedhan gaafii akka warra paartii isaaniitti suni namni sheekaa tokko immoo sirna Abiyyi kana keessa nuti akka islaamatti mataa ol qabanne yoo isuma kana sirreeffanne hoo sirna kana sirreeffachuun hin danda'amu waliin mari'achuun hin danda'amu isintu dide moo isaantu isiniin mari'achuu dide jedhan gaafii inboksiti deebii isin ra'ee. Ayi galatu hinaaffaa maali shofeerri miskiinni shofeerraa baddee isaarraa jimaa fe'ee dhufu. Osoo adaamaan gahin hin alaakamin hin ajjeefamin jechuutu Abiyyatti hinaafudha. Maafiyaan wal jaartee miskiina hiitee cafayitee maallaqa baankii isaa keessaa naanneeffachuun dhaabbachuu qaba jechuutu hinaafuudha. Reefu gaafii tokko gaafatee ture murtii guutoo siniin baasa viidiyoo san. Wallahi hoggaa shiftaan makiinaa dhaabsiftu hunoo dhaabsisuuf deema itti dhukaase sirritti hin dhooyne hun amma gubuuf deema gaazaan tuqate jedhanii haasa'u jiran live ta'anii ilaalan warri mootummaa diroonii qaban amma mootummaan akka durime oraal sitti argitu dirooniidhaan laalu jiran lafa buusuu dandeessi dhukaafnaan namni irraa dheessuu danda'a osoo isaan laalan itti dhiisan jechuudha. Maaliif namni marti gadi hin dhiibne nageenya namoota ergeetii jechaan ni godhe. Shakkii turre amma dura bara evidensii ni qabna. Amma karaa borduu deemni dhufu irratti buufata waraanaa hedduu jira. Achuma cinaatti hoggaa shofeerri aboo nu qaban jeeyyu nun laallatu jedhanii. Asiin gara salaalee kanaas akkasuma jechuudha. Kun dadhabuu humna dhabuurraa osoo hin ta'in amma shiftaa kana dha'uunfaan waan waraan guddaa barbaachisu diroonii gandara deemanii ijoollee takka irra dhukaasaa oolan. Ijoollee ribeelolaa Amaaraa fi Oromiyaa keessa jirtu nama tokko ajjeesuuf irra dhukaasaa oolanii akka tumaashaatitti uummata kana eeguu ni danda'an. Maaliif dirooniin waa lama hojjetti? Sarviilaansi and attack ni ilaalti live si garsiifti waan ta'u jiru. Dhugaas ni haraan gurguddaan Finfinnee geessu hundi security kaameraa fi sarviilaansi dirooniidhaan eegama 24 hour. Waan hin torbaan dabre irra gahe qabatamaa jechuudha. 24 hour laalan osoo laalan itti dhiisu jiran. Why? Tokko warri saamu keessa jira garuu warri olaanu waan saamurra waan argatu osoo hin ta'in they believe in governing through crisis. Uummanni guyyuu waa'ee madu'uu fi waa'ee ajjeefamuu fi waa'ee saamamuu kanaan bizi ta'e waa'ee
jireenya sadoof qananii akka yaannetti godhaa jira jechuudha. Kanaaf waa'ee kanaa dubbachuun waa'ee nama ajjeesanii reeffa harree fe'uu dubbachuun waa'ee madabaraa biliyoona 22 bitame onni bitanii daaraa bitanii 22 billion maallaqa biyyaa waa'ee kanaa dubbachuun abiyyitti hinaafuu darabbii jaati wajjin dalaguu kajamu kan ni beekanii waa hedduu yaalle ka hinaafuudha osoo bar waan gaarii dalaganii waan nama boonsu dalaganii way osoo waan aan ta'ee bakka isaanii hay nama ajjeesanii ittiin hinaafa maafiyaa dhibbaatii sama jaaran ittiin hinaafa ummata miliyoonaan buqqa'u kana aan buqqisuu dhabeeyyeetiin hinaafa jiran sanii miti ankalee isaas ijoollummaa ni qabsoo daras seeni osoon siyaasaa bitaa mirgaan beekin roorroo qeenna dhufteetu ija kiyya duratti waanin argetu qabsoon seense saamicha naannoo keenyatti gabaree teenya irratti ajjeechaa godhamaa ture qe'ee teenya irratti simbal jaanii dhugaa nama mana hidhaa keessatti gabaree sana laal ruumi xiqqaa kana keessatti xaabiyaa jalli nu bira astiin dagachuu hin danda'u akka qoraanitti akka itti dhiibanii itti cufan turan ansantu qabsoon na seensise har'aas irraa dhiisee ture yeroo ga'a amassati dhiisee keenyaa jaachuun ture hammaataa deemnaaniin siyaasa deebi'ee jechuudha ammas taanaan hinaaffaa isaanii osoo hin ta'in gocha isaan godhaniitu na deebise waa'ee musliimotaa mirgi bilaashin mootummaan sii kennu tokko hin jiru oromoonis waan argatte dhiiga fiitiin argatte qabsoo fiitiin argatte waggaa 50 itti dhumnee itti cabnee itti arganne malee fakkeenyaaf wayyaaniin maal jechuudha federaalizimii isinii kan jette federaalizimii isin nuun kennine moo nuutu qabsaa'ee nama keenyatu abboota keenya qabsaa'ee fide mootummaa oromoo maal nuutu baadhatee wasaasaadhaan gurra isaan kaa'e oromoon kan musliimaa yoo fudhatte hoo mata kasaanii daggataa bara qabsoo qeerroo ti fakkeenya ka ta'e qabsoo deemsaa chiniisamaa jiru ka gaafa mallasfaan doortoo biyya faranjii irraa argataniif fayyadamuudhaaf jecha alabash waan jedhamu fidanii dhufan ummanni dideet qabsaa'eet tokkummaa isaa agarsiiseet alabashee sifirraa fincilsiise dhoorkee mootummaan itti dhufte yoo jara kana yoo kadee bifnuuf taate malee jarri kun ammallee lukaa jedhee deebisan kanaaf sheekonni fi ustaazonni yoo qabsoo san keessa jiraachuu baattan afoo hin hallaayi garuu isiniitu isin jechuun jedhar ustaazotaan isaa koreen 17 kadhaqee achi keessa qabataay jummaa waltajjii mormiititti jijjiirameetii harka dhufe kadhaan kan dhufe hin jiru mirgi mootummaan abadan mootummaan takka kadhaan waan namaan gootu ta arganneef alhamdulillah jedhee ta biraa gaafachuu